تولي تولي الشمار كفوني دا وتوتا في كبجم توتا لينسا ملونا فاملي جرتو نغا كيساني هاني سو بوليتين كيسان نغا كبا اني نغا كي نتا اي مقانسا ججمو مقانسا هي بفمو چانا لكنا فارا ورطاتا سسكرايب غتون غراماتي كي نتا كما كمتان جاللانا نسنغا فتدا دا وتوتا كي نيا اكاسو مغا چانا لكنا برين دربنا لايكي تقودان ندا ودا سننجة چوبار بادا او بوليتين كن akuma argitan rakkoo cimaa keessa jirti rakkina shi kan ammoo eenyutu gargaaruu danda'a oromoon oromoodhumaa fi adaraa keessa lammiin lammiidhaaf akkuma jedhamee jiru jechuudhaan obboleettii kanaaf birmadha kunu argitaniittu akkuma keenya nagaa qabdi ture nuyis bor waan nu muddatu hin beennu jechuudha daawwattoota keenya obboleettiin kun bilbila shi siniif ammaxxansa dhukkubsattee dubaayi keessatti argamti jechuudha dhaloonni ishii magaalaa jimmaati jimma keessatti dhalattee jirti jechuudha achii baatee gaakkuma nama kamiiyyuu nan hojjetadha nan dalagadha jettee baateetu jechuudha dhukkubsattee dhibeen yookiin immoo rakkinni gad ishii qabee jira jechuudha yeroo tokko tokko jireenyi faallaadha jechuudha daawwattoota keenya kanaaf egaa isin immoo warreen sixxan warreen dubaayi keessa jirtan jechuudha adaraa keessan gargaara isinin jechuu barbaada bakkasaa fi bilbila isaa isiniif maxxansa bilbila viidiyoo kana faan akkan isinii maxxansu sabdiin qabaa bilbilli jira jechuudha adaraa keessan dhaqaati gaafadha wal gargaara lammin lammii fi akkuma jedhamee jiru jechuudha warri gaafachuu dandeessan gaafadha hundi keenya jechuudha gaafa manaa baanu dhugaa dubbachuudhaa fi rakkoo kanatu muudataa rakkina keessa gallaa dhukkubsannaa jennee otoo hin ta'in kaayyoo manaa baanuuf qabna garuu immoo carraan egaa waan nama godhu hin beekamu jechuudha carraan nama tokko tokko yookiin madaamiititti ka'ee yookiin madaamiitu reebaa yookiin immoo madaamiitu haarsaa yookiin immoo baastee daandii irratti gatti yookiin immoo paaspoortii harkaa fuutee galuu dhoowwitii yookiin waan baay'eedha jechuudha namoonni dalagatanii carraa argatanii gara biyya isaanii deebi'anii namoota muraasa sini galee rakkoo keessatti kan kufanis immoo namoota baay'eedha jechuudha baay'een keenya jechuudha dalagannee gallaa jennee baana malee rakkoon nu muudataa jennee miti kan baanu rakkoon nu muudata too jennee yaannee dhugaa dubbachuudhaa fi biyyuma keenya teenya jechuudha biyya keenya biddeennamnee otoo hin ta'in jireenya isaa gadadoo kanarraa hin jijjiiramna jenneetu jechuudha biddeen dhabneeti miti jireenya keenya jijjiirra yookiin maatii keenya haadha dadhabduu qabna ta'a yookiin abbaa dadhabaa yookiin obbolaa baratan qabna ta'a isaan kana gargaaruudhaaf yookiin immoo jireenya keenya fooyyessuudhaaf manaa baana jechuudha kanaafi hundumti keessan kaayyoo manaa baataniif qabdu wanta ta'eef jechuudha obboloota koo obboleettiin kun egaa dhukkubsattee kun akkasittiin ciistee jirti jechuudha akkuma argaa jirtan kana baay'ee tokko nama gaddisiisa baay'een gaddechuudha yeroo baay'ee waan akkasiitu bilbila koo immoo irratti nama mudatachuudha namoonni baay'eenis illee karaa biraatiinis immoo gargaaraa jiru jechuudha isinis immoo amma dandeessa warra dubaayee jirtan safarrishii abujabee kan jedhamu yookiin immoo abujabeedhaan itti fakkaata akkasitti naa barreeffame jechuudha abujabee kan jedhamu hospitaala isaallee isiniif maxxansa jechuudha eessa akka ta'e kanaaf adaraa keessan warri gaafachuu dandeessan gaafadhaa kunu akkuma keenya malkii qabdi dhibeen gaafa nama qabu garuu dhibeen egaa dhibeedha gurraachaani waan ta'e fakkaatanii fokkisu jechuudha dhibeen gad nama qabannaan nama hin gallakkisu obboloota garuu obboleettiin kun dhugaa dubbachuuf baay'ee bareeddi ture waaqayyo nagaashii fayyaashiitti ishii deebisee maatii ishiitiin ishii haga'uun jedha lubbuun ishii homaa tokko hin ta'in obboloota koo waliif birmadhaa isiniin jedha waliif birmadhaa bilbila ishii isiniif maxxansa isiniin jechuu barbaada bilbila ishii viidiyoo irrattis akkasittiin isiniif fiduu nan danda'a. Egaa daawwattoota keenya kunu akkuma argitan kana kunu barreeffamni naaf dhufe isa kana jechuudha rabbiyaa abbaa firaa abbaa duraa jedhamti jimmaa aanaa gareetti dhalatte hojii fi nagaan biyyaa baatee biyya uusaa yookiin immoo biyya dubaayi keessa osoo dalagattu dhukkubsatte yeroo hammaa kana haala hamaa keessa jirti magaalaa dubaayee bakka abuheel kanadiyaan
obsitaala jedhamuu ciistee jirti. Gara biyyaa galchuu fi humna dhabdee gara biyyaa galchuu fi humna dhabne yookiin immoo humna dhabdee gara biyya ishiitti galuudhaaf egaa humna hin qabdu yookiin immoo birrii hin qabdu. Obboleettiin keenya waliin cinqamaa warreen obboloonni itti dhiyaatanii warreen waliin cinqamaa jiru jechaa jiru. Jirti ijoolleen keenya warri naannoo sana jirtanii deemaa ilaalaa. Waan barbaachisuun bira dhaabbadha. Warri kaan immoo rabbi siyaa fayyisu jettanii malee hin darbinaa jedha. Lakkoofsa kanaan mucaa ishee bira jirtu dubbisaa jedha. Kunoo bilbilli Itoophiyaa keessaas jira. Bilbilli Dubaay keessaas immoo jira. Kanaan bilbiltanii dubbisuu dandeessu adaraa keessan daawwattoota keenya. Dubbisaa obboleetti kana jechuudha. Karaa waatsaappiin naa ergame wanti kun jechuudha. Daawwattoota keenya kunoo bilbilli ishii kana lakkoofsa mucaa bira jirtu bilbila kanaan lakkoofsa kanaan mucaa ishee bira jirtu. Dawwalaati dubbisaa yookiin bilbilaati dubbisaa siniin jechaa jirti obboleettiin keenya na dubbisaa waan ittiin galchinu siin qabnu ufna hin qabnu jechaa jirti obboleettiin keenya kuni biyyoo biyya abbaashii argattu jechaa jiru jechuudha. Kanaaf adaraa keessan gargaaraa siniin jechuu barbaada. Hundumti keenya nagaan baanee galla jennee baana malee waan argannu muudata jennee miti. Har'a sa'aatii kana booda waan nu mudatu hin beennu daawwattoota keenya. Kanaaf wal gargaara wal gargaaruun aadaa keenya haa ta'u bartee nuuf haa ta'u. Kanaaf gargaaraa siniin jechuudha. Kana bilbilli ishii duwwaa sagal akka Dubaayitti duwwaa warri Dubaay keessa jirtanii 05 irraa ka'aa 05 59 21 24 73 jechuudha. Warri Dubaay keessa hin jirre immoo ishii dubbisuudhaaf duwwaa 97 55 92 12 24 73. Warri biyya keessa jirre Itoophiyaatti immoo dawwaltanii gaafachuu maatii ishii barbaadan duwwaa 9 koodii biyya Itoophiyaa hin beektu sinii duwwaa 9 13 02 95 79 isa kanaan argachuu dandeessu. Obboleettii keenya kana gargaaruu dandeessu wal gargaaruun aadaa nuufaa ta'uun isiniin jechuu barbaada. Daraa keessan gargaara obboleettii kana. Harki waaqayyoo ishii haa qaqqabatu. Fayyinni waaqayyoo ishii dursee ishii bira haa dhaqu jechuun barbaada. Daawwattoota keenya daraa keessan wal gargaara. Kunoo bilbilli isa kanadha jechuudha. Wal gargaara gargaaraan isiniin jedha. Akkuma beekamu immoo bakka ishiin jirtu. Eessa akka ta'e bakka isaa siniifan hima jechuudha. Daawwattoota keenya kunoo adaraa keessan gargaaraa warri itti dhiyaattan warri achi dhiyoo jirtan akka gargaartan jaalalaan isin gaafadha. Daawwattoota keenya wal gargaaraa wal gargaaruun aadaa keenyaa ta'u dhugaadha. Nama gaddisiisa. Baanii yeroo galuu dhaban baay'ee nama gaddisiisa jechuudha. Kanaaf obboloota koo wal gargaaraa warreen itti dhiyoo jirtanii dawwalaati illee maatii ishiittis haa ta'u dawwalaati. Haasofsiisaan isiniin jedha obboleettii keenya. Kanaaf birmannaa godhaa fi lubbuun illee hoo ba'ee biyya namaatti lubbuun ba'uun yookiin immoo foonshii firiijii galuun sirrii miti. Biyya abbaashiitii biyyoo abbaashiitii yoo argatte ba'eessa jechuudha. Namni du'a hin oolu. Duutis jira jireenyis jira. Kullachuun jira waan ta'eef jechuudha. Duutis jireenyis waan jiruuf namni du'aaf dhalate hin dhalataa, hin guddataa, hin jiraataa. Hin du'a baqqa kanuma wanti biraan jiru. Sa'aatii wanti nu mudatu hin beennu jechuudha. Sa'aatii kana booda jechuudha waan nu mudatu hin beennu. Kanaaf jechuudha hundumti keessan amma dandeessan waan gaarii godha. Wal gaggaafadha, wal gargaara. Oromoonni akkasiin jedhanii akka
namni horomootti kolfuu hin godhiina mucaa kaleessa mucaa taajjuu shurrubbee dhugaadha namni dhufee nan gaafanne gaafa jedhu baay'ee tokko keessi koo nagadde jechuudha. Daawwattoota keenyaa kanuma isiniin jedha nagaatti tura turtii gaarii isiniif haa ta'u chaawu baay baay nagaan ishii obboleetti keenyas nagaan dursee haa dhaqu nageenyi waaqayyoo ishii haa qaqqabuun jedha nagaatti tura chaawu laayikii tuquun dagateen haa baay. We'll be right back.